Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo, amma oduu ammeessin dhaggeessifnaa. YouTubeii keenya subscribe, share, like gochuudhaan akka nu hordoftan isiniin jennaa. Mootummaan jawwisaa irratti naannoo Amaaraatitti tarkaanfii gurguddaa fudhachuun isaa ni dhagahame. Daandiin xiyyaara naannoo Amaaraa Bahaardaarii fi Gondarii fi Dasee guyyaa borii akka jalqabu itti gaafatamaan daandii qilleensa Itiyoophiyaa beeksiseera. Televezyiinii naannoo Amaaraa sababa tamsa'iinsa teknikaatiin kan addaan cite amma akka deebi'eetti hin jiru mootummaan naannoo Amaaraa ibseetti hin jira. Humna ibsaatii fi bishaanii naannoo Amaaraa irraa kan faanoon jawwisaan kuteetiin hin jedhe humni raayyaa ittisa biyyaatii fi mootummaan guyyaa har'aa kana suphaatiin deebisaa jiraachuun beekame. Faanoo jawwisaa irratti mootummaan yeroo ammaa kana humna guddaa achi fe'uudhaan tarkaanfii ciccimaa irratti fudhachuun dhagahame. Fannoon jawwisaan itti gaafatamaa gorsaa mootummaa naannoo Amaaraa duraanii ajjeesuun dhagahame. Gayya 8 bara 2023 barsiisonni 20 ta'an bakka buufatanii jiran mooraa yuunivarsiitichaatii ba'uun miilaan gammoojjii keessa deemaniiru jedha. Ministeera barnootaas ta'ee qaamonni biroo furmaata isaaniif kennaa akka hin jirre himuun, garuu barsiisonni naannoo Amaaraa irraa qormaata qoruuf gara yuunivarsiitii Oromiyaa deemaniif hanga haalli naannoo isaanii tasgabbaa'utti jedhamee Finfinneetti bakkii bultii fi haalonni biroo mijeeffameefii jira jechuun maddeen himaniiti jiru. Naannoo Amaaraatti wal waraansi mootummaa federaalaa fi humna fiinxaleessa Amaaraa itti fufee jiraachuu ragaaleen mul'isan. Magaalota gurguddoo naannichaa kanneen akka Bahardaar, Gondar, Dabra Birhaan, Laallibalaa fi kanneen biroo keessatti waraanni adeemsifamaa jiraachuu mootummaan naannichaa ibsee jira. Akka ibsa mootummaa naannoo Amaaraatti magaalonni humni finxaalessi Amaaraa keessa socho'u kanneen akka Walloo Kibbaa, Walloo Kaabaa, Waangmari, Shawaa Kaabaa, Dabra Birhaan Kaabaa fi Gondar Kibbaatti hawaasni gara jireenya idileetti deebi'aa jira jedhan. Bahardaaritti tamsaasni raadiyoo fi televijiinii akkasuma dhiyeessiin bishaan dhugaatii addaan cituu kan gabaafame yoo ta'u, xayyaaronni waraanaa samii magaalattii irra barrisaa jiraachuu Asoosheetid Pirees gabaaseeti jira. Raayyaan ittisa biyyaa hokkara naannichaa keessa jiru to'achuuf fudhachaa jiruun magaalonni hedduun keessatti kan duraarraa gara nagaatti deebi'aniiru jedha naannoon Amaaraa. Gareen finxaaleeyyii Amaaraa olola miidiyaatiin ammoo Baardaar qabanneerra, ammaas akkasuma Gondar qabanneerra jechuun olola sobaa afarsaa turan. Hagaa kaleessa galgalatti garichi iskittaa sirbaa kan jiru yoo ta'u, bakkoota hedduu to'annee jedhe. Haa ta'u malee ammoo mootummaan naannoo Amaaraa naannichi gara nagaatti deebi'eera jira. Naannoon Amaaraa baatiiwwan muraasa darbaniif rakkoo nageenyaa mudataa ture ammaatee torbaan darbee labsiin yeroo muddamaas kan itti labsame. Haa ta'u malee ammoo naannichi naannoon Amaaraa ibsa kaleessa Kibxata baaseen sochiin hidhattoota faannoo jaawwisa magaalicha naannichaa jiran bu'uura kan godhatedha jedhan. Kaayyoon isaas mootummaa naannichaa fonqolchuun mootummaa federaalaa raasuudha jechuun ajajaan walii galaa labsii yeroo muddamaa ibsee ture. Akka jiraattonni jedhanitti hidhattoonni faannoo yeroo waraana kaaba Itoophiyaa raayyaa ittisa biyyaa tumsaa turan Baardaarii fi Gondar dabalatee magaalota naannichaa keessatti mul'ataniiru jedhan. Haa ta'u malee ammoo garichi akka miidiyaa irraa fokkoruu fi miidiyaa irraa zarraaf jedhu sana akka hin taane jiraattonni.